Ogguu inni manarraan fagaatu ogguun daahu bakka namni tattaa'u, bakka namni ganda keessa walitti qabamee maguddoo fi hoomta ta'an asirraan fagaatu. Nama haajamee fi beelamee fi rakkataa hunda ogguu hunda inni garteetiin arjaadha. Manatti dhihaataa jette nama hundaahu manuma isaatii dhufee nyaata nyaata jette namni hundi. Qaalat al-aashira takhurnaffaa waan jette zawjii maalik jaarsi kiyya mootii jette. Wamaa maalik mootii isa waan inni ta'e beektaa jette. Maalikun inni mootiidha. Khayrun min daalik kaisinimtan kan hundarra caalaa jette jaarsi kiyya mootii. Ka isin dubbattan kana hunda caalaa jette. Jaarsi kiyya mootiidha. Ka isin jettan kana hunda jaarsa kiyyaa caalaa jette. Maalikun khayrun min daalik. Jaarsi kiyya mootii kana waan inni ta'e beektaa jette. Khayrun min daalik. Maalikun khayrun min daalik. Jaarsi kiyya ka isin himtan kana isin dubbattan kana hunda irra caalaa jette. Lahu ibilun kathiiraatul mabaarik. Gaala hedduu qabaa jette taciciisee heddummaattu jaarsi kiyya gaala hedduu ciciisa bakka ciciiftu bootaa gaalli tetteessuu hedduu ta qabu qabaa jette. Qaliilaatul masaarih tabobbaa xiqqaattu jette gandarraa achiin deemtu fagaattee gandarraa deemtee bakka fagoon dhayitu ganduma bira oolti jechuu. Wa'idaa samicna sawtal mizhar hogguu sagalee uluulloo dhageenye. Ayqanna beeynee jaalanna hunna hawaali qalanne jecha as deebiseetu magaalli isaa achi yaatu qayyuma oolti as deebiseetu guyyuu gartee hogguu hundaa dhumaa qale jette foon. Hogguu sagalee ulullee dhageenye qalanne jechaaf beeynee jette as deebiseetu magaala isaa hogguu hundaa dhumaa qalaa jette arjaa jechuu. Qaalat haadii ashara kudha takkaffaa waan jette zawjii jaarsi kiyya abuuzar'i jette. Fama Abuuzar'i kana waan inni ta'e beeyta anaasaa ni sossoosee jette. Natti haayee jechuu min xulayya udanayya ziqeeya gurratti na haayee gurratti na sossoosee jette. Ziqeeya gurra naa guute jette jaarsi kiyya. Wamala'a min shahmii cadudayya irree tiyyallee foon na guute jette cooma na gabbisee jette osoo mana nyaachisu. Jaarsi kiyya. Anaasa min xulayyin udanayyi ziqeeya gurra naa guute gurrara na sossoosee jette jaarsi kiyya. Wamala ana guute min shahmin cadudayyi irree tiyyallee foon na guute cooma na gabbisee jechuu osuma na nyaachisu. Wabajjaxanii na guddise na kabajee jette akka malee na kabajeette. Fabajaxat ilayya nafsii anillee nama guddaattiin if laalee jette gartee na biratti nama guddaa if fudhadhee jette. Wajadanii na arkee jette fi ahli gunaymatin bishiqqin warra garteetiin re'ee keessatti na argeeti cinqiidhaan na shiqqii keessa jiru. Fajacalanii na godhee jette fi ahli sahiilin warra fardii irraa himimsu. Waaxiixi warra gaalli irraa ololtu keessa na godhee jette. Wadaa'isi wa munaqqin warra midhaan qotatu qotee bulaa. Anta qotee bulaa nageesse jette jaarsi kiyya. Facindahu isa biratti aquulu waan hin fedhen dubbadhaa jette falaa uqabbax fokkottu usnaan hin du'u jette. Isa biratti waan fedhen dubbadha usati maal dubbataa miisa jee gartee naan hin loluu jette. Facindahu isa biratti jaarsi kiyya biratti aquulu ni dubbadhaa jette falaa uqabbax fokkottu usnaan hin du'u hin jette. Waarquduniin rafaa jette faatasabbax niin bariisifadhaa jette ganamaan ka'ii waan nyaadhu barbaadinaan hin jiru diriirfadheetin rafaa bulaa jette ganamallee hin bariisifadhaa. Waarqudu rafeetiin faatasabbax bariisifadhee jette ganama hagaaduun ol baatu nan cinquu jette ganamaan ka'ii waan nyaadhu barbaadinaan hin jiru. Waashrabu faataqannax dhugeetiin dheebuu bahaa jette gartee wanni takka. Wanni isa irraa sodaadhu hin jirtu. Ummu abii zar'in haadha abii zar'i waan taate beeyta. Cukuumu haaradaa
ilkaani si waabira kaayattu guddaadhaa jette. Wabeytu haa fasaa manni siitilleen baldhaa jette haadha jaarsa kiyya. Ibnu Abiizar ilma Abiizarci jette. Famaa ibnu Abiizarci ilma Abiizarci kana waan taate beyta madjacuhu kama salli shatba. Hangi innirra rafu haga garteetiin damee timiraa baala timiraa jidduu fudhan takkaa jette bakki inni rafu. Hirriban ammaatu jechuudha akkuma xiqqoo takkaa isa gaha. Wayashbicuhu ziraacu aljafra. Nyaataas re'ee baatii afurii dhundhummee re'ee ilmoo re'ee ta baatii afurii tiisa quubsaa. Nyaatan ammaatu jette hedduu waan nyaatu. Binti Abiizarcin intala Abiizarci jette. Amaa bintu Abiizarcin intala Abiizarci waan taate beeytaa jette. Xawcu abihaa qaalii abbaa isii gootii jette. Ajaja abbaa isii gootii jette. Waxawcu ummihaa haadha isiillee qaalii ajaja haadhaatillee gootii jette. Wamil ukisaa'ihaa uffata sii guutti gabbattu jette. Waqaygu jaaratihaa ammallee tottolfatteetii qarteetiin ollaa isii hinaafiftii jette. Gundaa waa tottolfatti. Jaariyattu Abiizarcin qarteetiin Jaariyaa Abiizarci jette. Famaa jaariyattu Abiizarcin jaariyaa Abiizarci waan taate beeytaa jette. Laa tabuthu hadiithanaa tabsiithaa oduu waan nuti haasofnu garteettiin dhoysinee dhuunfaatti oduu garteettiin iccitii teenyaa hin facaaftuu jette, hin odeessitu jette. Walaa tunaqqisu miiraasanaa tanqiisaa midhaan keenyaas hin balleessitu, hin faffacaaftu jette, hin itiisiti. Dalayduu isiiti. Walaa tamla ubeytanaa tacshiishaa mana keenyallee hoshora gartee hin guutu jette gartee. Hoshora mana nuun guutuullee manallee nuun qulqulleessiti jette. Qaalat ni jette kharaja ni bahee jette Abuuzarcin. Abuuzarci baheeti walaw xaabu tum xad nuu gartee duree raafatu falaqiya ni qunnamee jette imra'atan macahaa waladaani intala takkataa gartee. Ilmaan lama qabdu gurbaa lama. Kalfa hadeyni yalcabaani akka warbaatti uutaalanii katabata. Min taxti khasrihaa isii cinaadhaa. Birumaanateyni rumaana lamaan. Faxallaqanii nahiikeeti wanakaxaa afuudhe. Fanakaxtu niin heerumee jette bacdahu eega isaatii rajulan sariyaa gurbaa namicha dureessa tokkoon heerumee jette. Rakiba shariyaa farda collee yaabbatee kadeemu. Waakhada khaxiyyaa ammallee waraana biyya khaxiyyii katolfame gartee jeyna jechuusiiti. Kanallee qabatee fudhatee deema jette. Waaraaxaa narratti gadhiisee jette calayya nicaman sariyyaa qananii hedduu narra gadhiiseetti. Waacxaanii naa kenne min kulli raa'ixatin zawja horiirraa gartee addunyaa horiirraa gosa horii hundaahu na bira guutee naa kenne jette. Waqaala naan je'ee jette kuulli ummi haadha zarcii nyaadhu naan je'ee jette. Wamiiri ahlaka warra keetiif illee kennii naan je'ee jette. Horii kana nyaadhu. Qaalat ni jette falaw jamaactu osoo wali qabee kulla shay'in acxaanihi cufa waan naa kenne jaarsi garteettiin boodaa kun maa balaqa hin gayuu jette asqara aaniyati Abiizar irra xiqqoo weelkaa Abiizarci jaarsa kiyya ka duraasanii hin gayuu jette. Gartee jaartiin jaarsa duraa irraan kaatu jaan gartee aga fedhillee taatu ka duraa saniin irraan fattuudhaa kun. Kanuma akkanatti gartee qananii waa hunda gosa qabeenyaa irraa waa hunda na bira guute falaw jamaactu kulla shay'in osoo akkanuma wajjin jechuu hawaa kana hunda godhee fi qananii kana hunda na godhe jetteetuma himtii jechuu osoo kana walii qabee waan inni naa kenne kana hunda walii qabee. Maa balaqa asqara aaniyati Abiizar irra xiqqoo weelkaa Abiizarcii takka hin gayuu jette jaarsa kiyya kaduraa sanneen raanfattuu jechuudha dubartiin. Qaalat Aayishaa waan jette qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam ergamaan rabbii naan je'ee jette kuntu laka siifin tahaa ka Abiizarcin akka Abiizarci li'ummi haadha Abiizarciitiif taheen sii tahaa anaan jetteette. Hadiisni wanni inni itti odeeffamu gartee akkaataa gartee mucaamalaa. Jaarsaa fi jaartiin gartee wajjin haala gaarii hojii jiraatu keessatti odeeffamaa jechuu jaarsilleen haala garteetiin haga kana isaan bahu
Artee gosa akkanaa hundaa jiraa jechuu. Wanni inni keessatti odeeffamu hadiisni haala garteetiin jaarsaa jaartitti wajjin jiraatan mu'aamalaa gaarii gartee haala gaarii ta'uu qabaa jechuu. Ergamaan Rabbii Aayishaa waan jedhe kuntu lakki siif hin tahaa jedhe. Ka abii zar'il li ummi zar akka abbaan zar'ii haadha zar'iitti taheen si tahaa jedheni. Waa hedduu barnoota guddaa barnoota ajaa'ibaa if keessaa qaba hadisni haddaa jechuu. Barnoota hedduu faayidaa guddaa qabu. Sharxiin culamaayin hogguu kan sharxii kitaaba qobaa irraa barreessanuu isarraa hadisni tokkicha kanarraa. Hadisni haddaati. Dhiirtilleen bakka hedduu kanatti adda baatti akkasuma dubartilleen hedduu adda baatti jechuu. Dubartilleen takkaa lamaa miti. Isilleen gosa hedduu qabdi. Dhiirtii ta dubbanne tana dubartilleen hedduu qabdi. Ahadul culamaa tokkootu namichaatu culamaa irraa gaafate tokko culamaa idha waan jeeni dubartirraa meeta akkamiin garteetiin fuudhaa jee dubartirraa meeta akkamiin fuudhaa jee gaafate gosoota gartee dubartirraa ogusanii himee fi jechuu dubartirraa ta'a garteetiin hin fuune waan jeeni laata tazawwaj eegagaa ta dhiiraa dubbanne dhiirtilleen haga kana qabdi dubartilleen akkasuma ni qabdi jechuu fi waan jeeni la tatazawwaj min annisaa'i sab'a dubartirraahis torba hin fuudhinii jee dubartirraa gosa torba hin fuudhin al'annaanatu walmannaana walxannaanatu walxaddaaqatu walbarraaqatu walshaddaaqatu walkannaana gosa torban kanan fuudhinii jee gartee tokko culamaa'ii gaafatee gurbaan dubartirraa mee ta akkamiin fuudhaa jee gosa torban tanan fuudhinii taan fuudhii jee al'annaana ta duraa. Anauma jechaa ooltu an akkanaan tahee akkanaa jetteetu moggunta gartee wahuma himachaa ooltu jechuu annaanaa jedaniin ani akkana tahee ani tiyya annamaa waa taheen jette ogutu ani kana tahee maarree tiyya maarree uma gartee annaanaa jedaniin ana jechaa ooltu jechuu annaanaa jedaniin wal mannaana talammaffaadha tagarteetiin waan jaarsasiitii goote. Gartee tola ooltee fi anakkana siin goone guyyaa akkasii waan akkasii siin goone ittuma himachaa ooltu jechuudha. Waan anakkana siin taane maarree akkana siin goone guyyaa akkasii hogguu hundaa isaa waamaa isiin jaarsaa goote himachaa oolte. Hogguu hundaa hu. Mannaanaa jedhaniin jechuudha. Mannaanaa jedhaniin. Hogguu hundaa hu gartee akkana siin goone jechaatu moolti jaarsasiitiin. Godhuufiin bareedaa. Garuu waan namaa goote namatti himachuu sanii hamtu jechuudha. Hogguu hundaa yoo akkas hin taane hangaaf akkasii uma himachaa oolte. Annaanaa jedhaniin tanaas. Anakkanas hin taane jechaa oolte. Tasadaffaa hannaanaadha. Tagartee jaarsa garteetiin gartee jaalala jaarsa duraa tan qabdu jechuudha. Allattii tuhinnu ilaa zawjii hal'awwal. Jaarsasii haduraa yaadaa oolti. Gartee kanuma jaarsasii haduraa addaan deemte asuma teessee. Jaarsasii kan duraa san sibiilatti faarsaa ooltu. Jaarsi kiyya kan kanaatti hogguu wal lolan barka. Jaarsi kiyya duraan akkana naa ta'aa oolee jechaa ooltu jechuudha. Sibira jaarsasii kan boodaa kana bira faarsiti. Hannaanaa jedhaniin. Jaarsasii kan duraati gartee jaalatti jechuudha. Jaalala gartee ta'a dhugaa osoo hin ta'in jaarsumasii kan boodaa kana bira faarsiti jechuudha. Isuma kana onni godhuuf. Ta'an haddaaqaa jedhaniin. Tagartee waa hundanuma barbaaddu gartee ta waa hunda barbaaddu jechuudha. Waa hundanuma laaltu waa takka garteetiin ta waa hunda garteetiin jaarsamasirra barbaaddu jechuudha. Waan gartee irra hedduutti gartee haddaaqaa tajaajiliin tagartee jaalala jaarsaan qabne tanuma gartee qabeenyuma jaarsaa barbaaddu jechuudha.
ki shumaysa barbaadiyo garte wani sin heerum tufi arte qabeenya isaa kanaaf malee jaalala isaa qabduu fi kana osoo hin ta'in isa kana jaalala isaa hin qabdu jechuu qabeenyuma isaa kiisha isaa laalti. Takka tanaa jedhan. Wal barraaqatan barraaqaa jedhaniin hogguu dubbattu garte akka malee lallabbi jechuu wallaa kana hundaa dhagahu isin dubbattu maarree maarree asii garte jaarsa lallabdeeti garte dubbiin isii akka namaa jettee ooti jechuu barraaqaa jedhaniin akka malee lallabdi. Barraaqaa jedhaniin hogguu hundaa nama lallabdii jechuu dubbii suutan dubbattu asii gartee eegaa haasawni isii gartee suutan qabdu jechuu taan ammallee washaddaqa haasawaa ootu hogguu hundaa'u tatashaddaqu bilkalaam hogguu hundaa afaan guuttatteetuma halkanii guyyaa ganama yoo biraa deemte isii haasawitu biraa deemta. Galgala yoo deebite isuma haasofte afaanuma baafatu guutuu akka eegaa kana haasofte taanis seente gamana haasofte guyyaa kana guutuu eegaa haasaa walii gadhiitaa oolte hin ifattus isii haasofte biraa deemte isuma haasofte deebite haasawa kana eegaa oofte guutuu akka kana wajjin haasofte guutuu akka kan hammuma argite wahuma argite afaan guuttatteetuma akka nama gartee waa hunda harkaa qabu guyyaa kana guutuu osoo afuran baafane haasawaa ooltu jechuudha. Tashadda qubil kalaamisi dubbumma gartee olii gadooftu. Hogguu hunda yeroo hunda afuran baafatuuma ta'addaati. Taan ammallee ta torbaffaa alkannaana kannaanaa jedhaniini. Kannaanaa jechuun yallatii taqqoolu kaanaa biikada abbaan kiyya kananaa tahee angaafaan osoon sitti hin dhufin jettiin jaarsatiin angaafaa bar gaafaan akka ati magartee nagootu kanaami angaafaan abbaa kiyya bira jiru abbaan kiyya kananaa godhee. An akkas naa tahee waan ati amma naan godhee kan hunda abbaan akkana naa tahee akkas naa godhee jechaa ootti kan naanaa jedhaniin akkana naa tahee jechaa ootti abbaan kiyya gaafas akkas naa godhe waan akkasii naa godhe waan inaan barbaadu hunda naa godhe akka kee kanaa mitii jettiin jechuu jaarsan abbaan kiyya akkas naa ture akkana naan turre akkas naa godhe jechaa ootti jechuu kan naanaa jedhaniin tan. Gosa sadeen kanarraa hin fuudhini waan kana tahiin gartee gosa torban kanarraa hin fuudhini waan kan garteetti hin fuudhii jeen al-annaana ta duraa annaanaa jaaniin mannaana hannaana haddaaqa barraaqaa fi shaddaaqaa fi kannaanaa jaaniin torban kana malee ta jirtu taan hunda fuudhii jeen taan hundaa'u fuudhii jeen annaanaa jeenne ta duraa ana ana ta jechaa ooltu jechuu hooma takka gartee isiin tabiraa ana kana siin goone jechaa oolti isiin waan namni isii godhee quban qabdu ana kana siin taane maarree siin goone jechaa oolti waan jaarsaa goote tiimatti jechuu hannaanaa jenne ta jaarsa ta lammaffaa annaanaadha ta duraa annaanaa jenne. Annaanaa jechuun hogguu hundaa'u rakkuma himatti hogguu hunda isii dhukkuba isii waan akkana antiyyaa na dhukkuba antiyyaa marree tiyyaanii fi tiyyaa ma jechaa oolti. Tanamaa isii yaachiftu aan marree ma jette hogguu hunda isii dhukkuba hogguu hunda akka fayyaa hin qabdu. Mannaanaa dhatuun ta lammaffaa mannaanaan ta hogguu hundaa'u akkana si hin gaayini gaafa akkasii rakkoo akkasii keessa si hin baafni waan akkasii si hin goone itti. Hannaanaa namoota jaarsa duraa jaarsa sadaffaan haddaaqa. Gartee qabeenya garteetiin kiishuma laaltu jechuu isiin jaalalaaf waan kana quban qabdu jaa kiishuma laalti kun kiishisni yoo waa qabaate bakka isiin haga gartee kiisha isiin wanni isiin gartee barbaadu barraaqaadha tun barraaqaa jenne talallabdu hunda gartee afaan guuttatteeti ollaa kana hunda dhagayaa jechuu dubbii isii gartee dubbii jajjabdumaa gartee sagalee lufuutee nama lallabdu shaddaaqaadha tun. Halkanii guyyaan haasofti jechuun haasawuma gartee namu agartee hunda eegamni numa haasofti haasawaan addaan hin murtu kanaatiin shaddaaqaa jedhaniin ta dubbuma gartee qoqqottu halkanii guyyaa maarree haasawa kana eegaa asii fuutee achi geessitee as deebitee gartee akkuma bakkuma takka teessee halkanii guyyaa haasawaatti wal kannaanaa jenne taan ta torbaffaa jechuun kannaana abbaan kiyya kana naa tahee ana kana abbaan kiyya gaafa akkasii jetti jaarsaa isiiti ati waata kanaan goone jechuun siiti. Abbaan kee baran angaafaan warra keenya bira jiru bara kana kanaa jechaa ooltii jechuun dubartiilleen torbantana qabdii jenne dhiirtiilleen aga isiin taatee dubbanne warra akkasiitii jira
وسيدو قبل دي جشد بلتي في إرتلين كاس إن شاء الله اتفاية دمو قمنا جشو حديث هسيد دامنا إن شاء الله نوفق يا الله.